Tuqamuu beeka harama keessatti hin tuqamu, wanni takka hin tuqamtu. Ardii kana keessatti ammoo badii dalaydee akkamumatti ammoo ittiin hin galta ati gara biyyaa. Duniyammaan si walitti sii qabamti. Oroomatti hin deebitaati. Duniyaa kanaan ammoo ittiin yoo ammoo duniyaa kana ammoo ittiin guyyaa qiyaamaa eessaa fuutee Rabbi si gaafata. Laa tazaalu qadamaa abdin jedha nabiin keenna, koomeen gabrichaa hin deemtu haga waa afur irraa gaafatamtutti. Duniyaa eessaa fidde awwala? Eessatti kennatte Rabbi siin jedha? Eessaa wali qaba jettaan atam? Kun taa'ee ammoo tinii waan isiin wali qabde nyaata, shiishamaa sii afuufaa. Intala afur shan qaba, jaha qaba abbo. Maal jetta tam? Mana marattuu kiraa itti fuudhee kaan ammoo tini achitti kaan itti gala. Akkanatti hin ta'a, akkanatti hin taati. Akkanatti duniyaan duniyaa sii taati. Ha? Intala dalagattee dayfa ufii ammoo tini mana madaammii keessa dhaabatte ji'aan irraa guuraa. Zulmii ammoo tini si fuudha jettee maqaa nikaahaatiin waa irra buustee eeganaa ka achitti duniyaa irraa nyaattee qullatti isii hambiftee biraa galuu heddu. Ha? Ilma waliin ammoo itti dhalchitee achitti. Ha? Duniyaan duniyama sii taati. Duniyaan duniyama sii taati. Lafee tiyya ta achi jirtu atillee ta waggaa 10 20 Rabbi achi si kaaye. Nama ammoo tiniin Rabbi itti si qabu kana ammoo tiniin hin beeytu laali. Nama diinii jechuu laali. Namuma duniyaa qabu inni waa dalagataa jira jechuu osoo hin ta'in nama diinii qaba, ibaadaa Rabbii qaba, harama dhaqee salaataa jechuu laali. Nama haramatti takkaa ammoo tiniin achi dhaqee hin salaanne jira ammoo. Salaannummaanuu ammoo tiniin jala tartu, subiin jala taru. Shiishaa kana afuufee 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 haga sa'aa 10 irra maree eeganii achumaan shiishaa jala rafa. Sii galaa tam? Hmm? Sii galaa? Nama ibaadaa qabu laali, nama diinii qabu laali. Baddee hin baddu nama diiniitti qabame. Gadaa kana ammoo tiniin diiniin laafaa jira, diiniin nu biratti laafaa jira. Haa ta'uu hin qabu lafee tiyyaa. Waan jiru walitti himuun barbaachisaadha. Akki kun ammoo sin baasu. Nama hedduu si biraa deeme ilaali ati ammoo. Nama hedduu ammoo tiniin Rabbiin rizqii ammoo tiniin bishaanii godhe ilaali. Osoo waliin doonii yaabbattan ammoo tiniin dooniin si dura deemtu ammoo tiniin Rabbiin garraqe ilaali. Nyaata qurxummii taatee ambi sun laali, ambi kalee si biraa duute sun. Si Rabbi ammoo nagayaan achi si baasee beeki. Lafa kana mara deemtee ammoo Yamanii keessa deemtee achi baateet ta ammoo tiniin badii dalaguumii silaa yaa Rabbi jetteet ibaadaa gooteet wiixataa kamsaa soomteet rizqii ammoo tiniin Rabbi irra kadhatta. Akka kanatti Rabbi si milkeessa malee haala ati ammoo tiniin ni'maa Rabbiititti kafarteen wallaahi istidraaja jedhama qananiitullee birrii dubartii ammoo afurii shan walitti qabdullee istidraaja. Istidraaja suuta suutaan Rabbi si qabuufi malee niqmaadha malee ni'maa miti wanni sun beeki. Wallaahi niqmaa malee ni'maa miti kun beeki. Akka kana Rabbi biraa ammoo guyyaa qiyaamaan gaafatamtaa beeki. Har'ayyuu walitti siin qabamtuu beeki, nyaattee nyaattee gaafa tokko ammoo tiniin hin tuftaa beeki. Rabbi ammoo walitti si kuusee beeki. Wazzanbu laa yunsaa badiin hin dagatamtuu beeki. Waddayyaanu laa yamuutu Rabbiin keenna hin du'uu beeki. If'al maa shi'ita waan dalayde dalaydi. Kamaa tadiinu tudaan woma dalaydeen galata galfamta. Wazzanbu laa yunsaa zambiin ati dalayde Rabbi biratti hin irraanfattu. Rabbi bira hin irraanfanne Rabbi. Xiqqoo beeka guddoo beeka Rabbi. Waan ati gadi qabattee dalayde beeka Rabbi. Waan halkan keessa dalayde beeka Rabbi. Waan guyyaa dalayde beeka Rabbi. Kana mara walitti sii qabee beeki ammoo. Kanaaf awwala wanni isinii baneen amma balbala towbaa deebi'aa isiniin jechuudha. Man taaba taaballaahu aleeyhi nama towbaa qulqulluu deebi'e Rabbi towbaa irra deebi'a. Man taaba mina zambi kaman laa zamba lahu jedhan akka waan zambii wahiituu hin qabne jedhan. Rabbi maa nutti dhufte siin hin jedhu. Rabbi maa natti dhufte sitti guyyaa tee ka'ee waggaa 20 waggaa 30 eessa turte Rabbi siin hin jedhu. Ardii haramaa keessatti mara zinaa dalaydee bakka maratti shiishaa afuuftee har'a natti dhuftaa Rabbi siin hin jedhu, akka namaatii miti Rabbi. Haa, Rabbi ammoo tiniin yoo gara isaa toobatte, yoo gara isaa kadhatte ammoo tiniin Rabbi jaalata. Wanni ammoo tiniin waan akka toobaa Rabbi jaalatu hin qabu. Gabrichi isaa gara isaa yoo deebi'e waan akkas Rabbi jaalatu hin qabu. Halkanii guyyaa na kadhadhaa jedha. Osoo nama taatee ammoo tiniin guyyaa tokko yoo itti deebitee waa sii kenne guyyaa lammeessoo si ceema. Rabbi balbala tiyya dhaabadhaa. Namni balbala tiyya dhaabate hin hongoyne Rabbi siin jedha. Yoom takkaa balbala Rabbii dhaabotte ati ammoo tiniin balbala shiishaa fi balbala ammoo tiniin dubartii malee. Haa! Balbaluma Rabbii tanan dhaabattuu ati? Rabbii akkanaa kanan qabduu ati? Rabbii rahmatni isaa guddaa kana ammoo, Rabbii ammoo rahmanni isaa takkitti'i, ka 99 ammoo haga aakiraaf ol sii kaahe takkittii jiruu duniyaa bahaa'imnillee atillee ittiin jiraattu. Rahmata sii godhe Rabbiin. Baharirra si baasuun sunuu rahmataa laal. Umrii si kaa'uun kunuu rahmataa beeki. Haa! Sii galaa ati? Toobadhuutinii waan nyaatte san kullii, waan haraamaa san kullii yaa Rabbi naa dhiisii je'i. Haa! Waan haraama keessa bultee tiniin keessa ciiftee keessaa ol kaatee keessa teette san yaa Rabbi naa dhiisii je'i. Rabbi sii dhiisa. Osoo natti dhufee gabrichi kiyya jedha ammoo zambii isaa duumessa ammoo samii kana geettuun towbaa qulqulluu Rabbi irraa qeebala Rabbi jedha. Rabbi akka namaatii miti. Sii galaa ta'am. Namni akka fedheen si hima, akka barbaadeen si hima. Ebaluun kun nama taatee ammoo tiniin halkanii guyyaa badii dalagaa. Kana moo nama seetaa nam sila nama seetaa Rabbuma qajeelche malee amman salaataa laalte malee nama seetaa namni siin jedha sila kun nama seetaa xiqqaa guddaa xiqqaa guddaan jalaan ba'u badirraa aakira macarrasha ka ardaan dadhabde warri dadhabe gosti dadhabde siin jedha. Rabbi ammoo akkas ishiin hin jedhu. Gurbicha ardaan dadhabde sanii Rabbi siin hin jedhu. Ka gosti dadhabde sanii Rabbi siin hin jedhu. Ka warri dadhabe sanii Rabbi siin hin jedhu. Sii galaa? Waan Rabbi garraa sii dhiise ammoo Kadiiriif Maammadda kanaan dhiifnu jetti garii. Haa? Sii galaa atam? Rabbi akka namaatii miti lafee tiyya. Gara Rabbii keetii deebi'i. Yaa? Halkanima sii dhiya guyyaan illee sii bariiti. Gaaf tokko siin dhiitii beeki. Waggaan waggas si kenne jiini ji'as si kenne. Ramadaanni tare kinoo amma. Ji'a ammootiniin hajjiitti deemaa jirra. Akkanumatti du'a keetitti deemaa jirta. Yoo subii kanarratti hin duutaan sii katabamte. Zuurii irraa fagoo jirtaa beeki. Asraa itti kalooytee beeki. Magriba itti kalooytee beeki. Ishaa'ii itti kalooytee beeki. Subii ruuhiin teetuu fuudhamtee beeki. Halkan duutaa hin beeytu guyyaa duutaa hin beeytuu beeki. Jiruma duniyaa tana bichaa naannessaa tanuma walitti qaban jedhin. Manallee ni ijaaranne sa Shaashamannee sunillee manni akkasitti dhaabatan jedhin. Ka Adaamaa sunillee ol qajeelee akkasitti dhaabatan jedhin. Sii galaa tam? Jiruu tee tana ammoo bichaa ammootiniin jala fiidee ammootiniin aakiraa kee ammootiniin hin darbin. Uf duda duubatti hin darbin. Ha? Uf duda duubatti hin darbin yaadadhu aakiraa keellee. Akkuma jiruu duniyaatiif ganama ammoo maal dalaga? Yoo maal dalage kana jalaa maal argadha kana jalaa maal argadha jettu aakiraa keetiifillee yeroo godhi. Waa baradhu namarraa. Nama aalima jala deemi waa furadhu. Ibaadaa godhi. Masgiida dhaqi daaw'aa dhageetta. Ah. Wayaa subhaanallahi. Wayaa subhaanallahi. Mee nashiidaa takka irra isinii bahee anillee lafti fagoodha haganuma wal bohaarsi.